السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن إلمان ورمو قالي ورا من تابرا قبتني ساشما هركفونا خبجمتوتا بجالتمتوتا هردفتوتا خيا هند خيسانو كم جرتن فيديو أراغنا دويوت قدا شير ناب قدا أنا يدو فيديو اللي ورا بنجالدو أرغرو وومان أبسو دبيتو فيديو خنا كورا بنتازي شير قدا دويوت قدا مبارك بران نافكا gadheen gartee ofiifuu of jalaa batti tan silaa of komachuu qabduutu nama komata. Una warra akka sheekkaa malfaa kan makka keessa dhaabbatee sirbuutu mubaarik musammaa jedhee komata. Garuu waan na gaddisiiserraa mubaarik musammaa sabni Oromoo si jaalata. Arras burus si jaalata. Maaliif akka si jaalatan? Hojii keettu akka si jaalatan si godhe. Sabboonummaa keettu akka hawaasni Oromoo si jaalatu si godhe. Quuqamati saba kanaaf qabdu. Kanaatu akka si jaalatan si godhe. Hojii keettu hojii gaarii ta'e waan ta'eef. Kanaafuu wanni takka ittiin nan siif dhaamu gadhee durriyyee if jalaa batte. Tan maalummaa ofiituu hin beekne. Kana komantii isaan barreessan laaltee yeroo isaan mana banatanii viidiyoo kee gad deebisanii si arrabsan laaltee yaada irratti hin kennin. Kanaatu na gaddisiisan. Maaliif jennaan namni waa hojjetu namni beekamtii takka qabu numa arrabfama. Warri itti hinaafu hedduu garuu namni itti hinaafne namaa miti. Waan ati nama taateef waan ati goota taateef sitti hinaafan. Kanaaf gad deebitee yaada irratti hin kennin. Maaliif ati uffata bareedaa adii tokko uffatee hoosar jedhee deemu jiru. Gadheen durriyyeen tokko kan gidaara galu. Dhoqqee qaama isaa dibatee harka isaa hunda dibatee kararra ba'ee mubaarik leebaa yoo siin jee laalteetu bira dabruu qabda malee maaf akkana naan jettettee yoo dhoyte. Atis dhoqqee saniin si faale jechuu qaama kee. Uffata bareedaa keessan dhoqqee saniin sirraa balleesse jechuu dhoqqee si dibe. Maaliif waan sitti hinaafeef si arrabse dhimma biraa sirraan qabuu beeka. Saniifuu mubee si jaalannaa akkuma yeroo ati gad deebitee isaan sanitti yaada kannitu deebiftuuf na gaddisiise kanatti hawaasni Oromoo kan si jaalatu hedduu gaddaa. Kanaafuu bilis abbaa fedhe tahee yaada irratti kennin. Durriyyeetu deebisaa qabaa fi ni deebifnaaf deebisaa isaanii nu bira jirti. Si achitti hawaasni